الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. رواه الحاكم في مستدركه والطبراني في معجمه بسند إلى عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه. حديث إمام الحاكم أوديس وإمام الطبراني لين أوديس، حديث الباني لين صحيح أقول. سند قرتي عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه قال وانجي ارجما ربي: إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم، إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم. إيماني qalbii teessan keessatti, onnee teessan keessatti nyaadhamaa bu'aa deema. Kamaa yakhluqu thawbu, akka gartee huccuun dhumattutti dhuma. Iimaanni akka huccuun dhumattutti dhuma. Fas'alu Allaha an yujaddida al-iimaana fi quluubikum. Yaaboo Rabbiin kadhadhaa, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iimaana keessan kana isiniif haareyoomsu. Tajdiidul iimaan. إذن إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب. إيماني huccuun ni dhumatti, ee ni dhumatti. Huccuu wayita zamana dheeraa isuma miiccattee ni fid deebiste. Takkittuma san miiccattee gizee fid deebiste. Oduma haawiyaa gootu, oduma xurii gartee xurii irraa dhiqaa ooltu, huccuun tun uratti. Kofoo taatu ta'aa keetirra uratti. Ammaa jilbaa urata. Ta'amma faashina ammaa kanaa odoo hin ta'in. Sirratti uratti, baqeeyti, erbita, sanuma isiin hanga firraa darbiin fakkatti. Idan huccuu teenya tana wayita isiin qushaashni tuqe dafnee miicina, itti yaaddooyna, xuriyyanneeti gartee mudawwar xuriitiin magaalaa dhuman dheeyin. Shamiza kee ka xuriitiin magaalaan dheeytu, ka gartee qushaashni irra bu'e, ka horofni irratti faca'e. Wahaakada akkasitti qalbiin teenya tun tottowachuu feeti. Gaafa iimaanni qalbii keessaa gartee dadhabaa deeme, jijjiirame, daaraa ta'e, dhukkaawe, to'achuu barbaachisa. إذن الإيمان من أعظم المطالب. إيماني wanni akkaan barbaachisu, waan akkaan barbaachisu irraa tokko iimaan. وأشرف المواهب, waan gartee akkaan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaa kennu irraa iimaan. Ati yoo iimaana hin qabaanne waan feete goota. Hayaan hin jiru. Qaanfii wanni jaamaa hin jiru. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. إيمانني في الحياء والإيمان قرنا جميعا. Namni waan qaanfatu wayita dhabe waan fedhe dalaga. Akka fedhe ta'a. إذا ربي سبحانه وتعالى maal jee؟ من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. حياة طيبة, jiruu bareedduu yoo jiraachuu feete imaanaan walitti hidhame. Imaana maaltu si haareomsa? Quraan. Imaana maaltu si haareomsa? Salaata keeti, zikrii. إذن تزيين الإيمان, imaana wanni gartee qalbii tee keessatti faaya bareechee, mana kee bareechiteeti, huccuu tee bareechitee, manni kee ni bareeda, ati ni bareedda, huccuun tee bareeddu, ati faayamuu qabdaa, bareeduu qabdaa, ee bareedi, mana kee bareeffadhu, atillee bareedi. Walaakin immoo imaana keetillee bareechi. Imaana kee bareechuu qabdi. Ka imaana sii bareechu duuba. الإيمان جمال للمرء وزينة. Faaya iimaanni ilma namaa tokkoof faaya. Gurbaa dhiiraatiif faaya. Dubartiidhaaf faaya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu walaakinna Allaha habbaba ilaykumul iimaana wa zayyanahu fi quluubikum. Iimaana gartee akka isin bira jaalachiisee akka jaalattan godhee isin keessa qalbii teessan keessatti faaye Rabbiin. Imaana bareedaa. Qalbiin tee ni qaanfatti. Rabbirraa qaanfatti. Hawaasa keetirraa qaanfatti. Badii dalaguudhaaf Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa maal naan ja'aa yaaduu qabda. Hawaasni kiyya kun maal ja'aa? Dhaloonni na boodaa maal fudhataa beekuu qabdaa jechuudha. Idan duuba wayita iimaanni si keessa diigame, iimaanni wayita diigame, namni kun wayita manni irra diigame aluma bula. Ala bula. Manni yoo sirra diigame ala bulti. Alatti roobni sin rooba. Alatti qabbanti si dhooyti. Alatti bineensi si nyaata. Rakkoo guddoo. Idan namni wayta iimaanni irra diigame yaf'alu maa yashaa waan fedhu dalaga. Laa yastahyii waan takka irraa hin qaanfatu. Hawaasa keessatti akka fedhe ta'a. Waan sodaatuus hin qabu. Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaatti kanne baxraanummaa isaa namni danda'u hin jiru. Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala kiisha isaa kana xiqqoo maallaqa keessa kaa'ee baxraanummaa isaa namni danda'u hin jiru. Khaasatan dargaggeessi. Fatasawwar laal. Waan amma dargaggeessi keenya keessa jiru laal. Wayta gartee namni kun salaatarraa, quraanarraa, zikriirraa, teessuma majlisaarraa, hawaasa nagayaa keessaa wayta gartee buqqe'ee wayta gartee kophatti akka yeeyyiitti achi bahee waan fedhe dalaga. Waan fedhe dalaga. Laa yastahyi hin qaanfatu. Yoo aruuza godhate aruuzni isaa min abxalil baaxil munkara irra badaa munkaraati. Irra hamaa munkaraati. Irra badaa munkaraati. Zamanni zamana viidiyooti. Jaartii isaa gartee dirree irratti yoo fedhe gartee afaan keessa dhungate. Yoo mana galfate yoo jaartii isaati maa manatti hin galfanne. Alaa ru'uusil khalaa'iq yaf'alu maa yashaa. Unzur billah aleyk. Haalli gartee aruuza gartee amma biyya tanaa kun ماذا تقول؟ منكر عظيم irra hamaa irra badaa fi taariikh aruuza Naayiroobii keessatti hin godhamin. Aruuza biyya teenyatti illee hin godhamin. Aruuza biyya alaatti illee hin godhamin. Idan dargaggeessi wayta diin irraa fagaate, wayta waa cufa dhiisee Qalbiin isaa irra diigamte, iimaanni hin jiru, wanni cufti ni halaakamti. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi Allahumma zayyinna biziinati al-iimaan. Yaa Rabbi nu faayi, faaya iimaanaatiin nu faayi. Namuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan mokkoruun qaba. Walaakin namni waan dalagu keessatti, waan godhu keessatti qabeenya si kennus bareedinaan si mokkora, kaan bareedinaan mokkora. Bareedaadha. Kaan qabeenyaan mokkora. Kaan qabiilaadhaan mokkora. Kaan gandummaadhaan mokkora. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnaa atasbiruun. Fitnaa. Akbaru fitnaa. Fitinaa ajaa'ibaati. Namni kun wanni cufti qiyaasaa gaarii. Khayrul umuuri awsatuha. Jiddu galatti deemuu gaarii waan cufa. Idan duuba iimaanni kun guyyaarraa irrachaa deema. Iimaana kee kana yoon eeyne, waan gootu san eega goote sheenoytu. Waan gootu hin beeytu. Naggaadeen guyyaarraa doolaarri ol ka'e moo gad bu'ee jaa jetti. Naggaadeen doolaara, dalagaan isaanii doolaaraa wajji waliidha. Naggaadeen dalagaan isaanii gaazaatis, gaazni har'a ol ka'e zaa booda gad bu'e. Nagartummaati. Lola gartee deemu irratti gaazni barmiilli maarree ta'e idee kaan gad bu'ee jaa. Ati takkaa iimaanni kiyya idee gad bu'ee. Shuf, al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Arra iimaanni kiyya kun irra ta'e gara biraan naan deemuu deema, fasaadatti naan deemuu deema, iimaanni kiyya kun akkuma gad bu'u jira. Iimaanni kee bu'uu wanni beeytuun ganduma kanarraa, fooquma tanarraa, fooquma masgiidaa tanarraa warra gartee salaataaf gad hin buunee jira. Salaatul jama'aaf gad hin buunee jira. Idan maadaa taquul? Iimaanni isaa isa fidee da'iiful iimaan. Dadhaba iimaanni. Idan iimaanni wayta dadhabaa deeme munkara dalaguun kee laaftuudha jechuudha. Irra hamaan munkaraa tarku salaati. Irra hamaan munkaraa, amma ati munkaraa aruuzaa kanaa si yaachisaami? Irra hamaan munkaraa ati ka salaata dhiiftee ganda keessa teessuutu irra hamaa munkaraati, kufrii. Salaata dhiiftee wanni imaanni daaraa ta'ee dhukkaawee irra badaa munkaraa. Tarku salaat, salaata dhiiftee ganda keessa taa'u. Walaakin immoo ati manatsiriin tee yookaan aruuza laaltii yookaan waan biraa irratti gartee manatsiriin tee achi malee nagartu. Tee nagartu ati. Tee laaltu. If laalimee. Izan iimaanni ol ka'a, ee ol ka'a. Gaafa ol ka'e harkisee masgida si fida. Gaafa ol ka'e gizee teessullee zikrii goota. Gaafa inni ol ka'e teessee Quraana qaraata. Dhuftee masgida teessee darsii dhaqasta. Ammaa teessee baratta. Iimaanni kee ol ka'ee akkasi beeka. Teessu, karaa deemtu khayrii. Wanni ati dalaydu gartee birril waalideyn, haadha abbaa keetii tola oolta. Rahima kee maxxanfatta. Iimaanni kee ol ka'e. Arrabni kee gartee fireena qaba. Iimaanni kee ol ka'e, sirriirra jira. Gaafa iimaanni kee gad bu'e, hoo asumatti irra buufnaa taa'aa jettaan ummataan. Warra hojii teessus namni sadiyuu jamaadha, asumatti dhahi boo buusi asuma ofirraa. Gala kaatee jechuudha. Gala kaatee jirti. Si gala biduuni shakkii. Shakkii takka malee gala kaatee jirti. Imaanni diigame sirratti. Kanaaf Abdallah ibnu Abi Dardaa waan jee, hadiisa gartee ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi, fas'alu Allaha an yujaddida iimaana al-iimaana fi quluubikum. Fas'alu Allaha, Rabbiin karadhaa, أن يجدد الإيمان في قلوبكم. إذا فلا يزين قلبك بالإيمان إلا إذا زينه الله. يا ربي فاي ملي إيمان قرتي قلبي تي خيسا نمني فاي وينجير إلا ربي تكوچ ملي مالين لك آدي تتافي بوتون. إذا رسولي صلوات ربي السلام عليه اللهم زينا بزينة الإيمان دي دعائي ربي ربي كدت. إذا كدا ولين أتي تتافي godhu qabdu. Mee numa kadhannaa, mee sheekha du'aayii godha. Ee, sheekni maal du'aayii sii godha, billaa aleek? Hay, salaata Rabbi nu haa laaffisu. Du'iinsa gartee iimaanni keenya du'uudha guutu salaata dhiisu, salaata burreessu san kute. Jama'aa dhiisuun salaanni du'uudha. Iddoo iimaanni du'u, iimaanni du'u. Iimaanni kee wayita du'e akka huccuu nyaadhamee sanitti. Huccuu wayita nyaadhamte darbu, akka huccuun nyaadhamtutti iimaanni namaa nyaadhamaa deema. Imaanni keenya nyaadhamu jira, ee gaafam gaafa salaata jama'aa dhiifte, ala rijaal khaasatan, waajibun ala rijaal, daa'iman waan kana dubbachaa oolu. Baabu wujuubu salaatul jama'aa. Salaatul jama'aan waajiba. Iqra'il Qur'aan. Qur'aanni gartee irra jabaa waan iimaana kee sii jabeessu irraa takka. القرآن يقوي الإيمان بالتدبر. اقرأ القرآن بالتدبر. قرآن تدبرا قال لي قري. ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. Lakka Quraana qaraatuun iimaanni sii ida'ama. Lakka masgiida dhuftuun iimaanni sii ida'ama. Idan iimaanni keenya ka guyyaa jimmataa qofa masgiida nu fida. Iimaana feekaan yaa'u jedhu. Yaa akhi, jaddid iimaanaka. Iimaana kee kana ka harkisee gizee imaamni khuxbaa irratti ol bahe ceekuurra gartee sijaajaa takka kaayyattee karaarra teessu. Billaa aleeka. Osoo gartee UN hireen banamte yoo ja'an halkan za'aa 9 gaafa deeytu hin beeytu. Gaafa deeynu hin beeytu. Halkan za'aa 9 maaliif salfiidhaafi beekan. Jarri immoo za'aa 2tti ofiisa seena. Sa'a lamaa cinas seena yoo fedhe. Sa'aa 9tti achi tatteenya. Maal barbaada? Duniyaa. Akhiraa barbaada tanumaa didde. Amru duniyaa jala fiina. Amru akhiraa natasaahal. Doolaara yoo qabaatte doolaarri ol ka'eettee deemtee fiigdee sharafatte. Ni beeyta kaa jala deemuu jirta. Maa imaana kee kana jala hin deemne. Iimaana kee kana jala maan deemne. Innamal mu'minuuna alladhiina idhaa dhukira Allahu wajilat quluubuhum. Iimaana mu'mina jechuun. Wayta Qur'aanni Rabbii irratti qara'amu wajilat quluubuhum, qalbii isaanii sossootu. Aya. Wayidhaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadatuhu iimaana. Iimaana dabaltiif. Idan alqur'aanu yaziidu iimaan. Qur'aanni iimaana siida. Akhi, jaddid iimaanaka. Iimaana kee haareyoomsi. Iimaana kee ka guyyaa jimmataa qofa as si fidu kana jalaa didi. Iimaana kee ka gartee zuurii qofa masgiida si salaachisu, ka kaan gartee asrii fi magriibaa fi ishaayii ganda si kaayu kana jalaa didi. Iimaana kee ka gartee halkan qaaxiraa si bulchee salaata subii jama'aa irraa za'aa 3 za'aa 4 salaachisu kana jalaa didi. Iimaana kee ka halkan qaaxiraa bultee sa'aa 12tti sa'aa 11:40tti dhuftee asrii salaattu kana dhiisi billaa aleeka. Ittaqillaah. Rabbi sodaadhu. Odoo gartee sirratti hin salaanne salaati. Eeggadhu gartee yeroo ta'e. Yeroo eegi. Silaa kaampaanii taate qaafa qaata ari'amtee jechuudha. Sa'a akkanaatti sa'a akkanaatti. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan. Waajib muwaqqat. Idan wanni ari'ee si fidu iimaana. Haraam irraa wanni si fageessu iimaana. Idan jaddid iimaanaka. Iimaana kee kana haareyoomsi. Walaakin Quraanni ma'a tadabbur. Quraanni lakka gad xinxiltee gallallaaltuun tafsiira wayta beeytu gallallaalta. Yoo hin beeyne hoo akkanuma ofirraa ariitaa waa takka irraa hin beeytu. Wanni ati keessaa fudhattu hin jiru. Asi Fir'oona irraa dubbataa, asitti Qaaruun irraa dubbataa, asitti kanarraa dubbataa. Qaaruun barana ammaan tanaa ni jira, ee. Fir'oonni ammaan tanaa ni jira, ee. Kana cufa adda sii baasa Qur'aan. Idan ma'a tadabbur. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haadha alkitaab kitaabun mubaarak. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatii waliyatadhakkara ulul albaab. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am alaa quluubin aqfaaluha. Maa qur'aana kana gad hin xinxillee waan biraa xinxiluu ni beeytaa. Abu Dardaa waan jedhu radiyallahu anhu: min fiqhi al-abdi an yata'aahada iimaanahu. Beekumsa gabrichi qaburraa iimaana isaa tottoohachuu. Iimaanni kiyya kun dhiiroo irrate moo bu'e, ide'e moo gartee gad bu'e. Zamana koronaa nagarre yoo waan san xiiqsi godhanii ol ka'e ni deemta. Biyya alaa deemuuf hin deemtu, masgiidaa waliin seentu. Masgiidaa wal hin seentu si deebisanii jechuudha. Arra iimaana keenya kana gartee aboo ati iimaanni kee sirri hin jiru ganda gandatti warri gartee iimaana lakka'u silaa jiraate kam maleekaan silaa dhuftee iimaana lakkaate ka ganda keessa taa'u kabalaa silaa ganda keessa ariitee warra masgiidaa. إذن ومن فقه العبد أيضا أن يعلم بيخو أباجي أيزداد هو أم ينتقص. Dhiiroo imaanni kiyya kun ideemu moo irrachaa deemu jiraa beekuu qaba. Gabrichi jechuudha. ولهذا يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه هلم نزداد إيمانا أبو خوتا إيمانا إدانا خوتا إيمانا إدانا تعالوا نزداد إيمانا. أين عمر بن الخطاب رضي الله عنه تعالوا نزداد إيمانا يعني خوتاتي takkamee tatteenyee quraana qaraanee gorsa wal gorsinaa mee koottaa. Namni kun wayita taa'ee gorsa caqase, taa'ee wayita quraana qaree yazdaadul iimaan, iimaanni ni daama. Wayita gartee Rabbiin faarsitu iimaanni ni daama. Wayita quraana qaraatu iimaanni ni daama. Teessee wayita darsii caqastu iimaanni kee ni daama. Jaddid iimaanaka. إذن يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه اجلسوا بنا نزداد إيمانا. خوتا مي خوتا تتانو هنديمنا خوتا تتا خوتا ندتنياتي كو غرتي إيمان إدانا. أين يخجو صحابة إرجما ربي ما نرت لقراءة القرآن وللذكر وللدروس. ولكن immoo nuti immoo wal yaamna ganda keessaa koota arra paartii waan kanaa jira, kilaba kanaa jira, galee barcaa kanaa jira, gartee muuziqaanis ni jira, dubra babbareedaa dhufa, koota koottaa imaana firratti ajjeefnaa jechuudha. Koottaa imaana firratti diinaa jechuudha. Bikka fasaadaa dhaquun imaana firratti ajjeesu. Idan wayita imaanni kee du'e atillee duute wanni si fayyuma lafa deemta malee. أو من كان ميتا فأحييناه jechuudha. ميتا du'aa taate achumaan salaata dhiiftaa kufrii teeti kutte jechuudha. ترك الصلاة كفر, salaata dhiisuun kufri, kaafira namni salaan. إذن يقول معاذ بن جبل رضي الله عنه اجلسوا بنا نؤمن ساعة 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 دقيقة واتق خوتا تامي إيمان إدانا. إذن ولهذا يقول إمام مالك لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما صلح به أولها. والله إمام مالك waan jedhe aakhirri ummata ummanni booddeen ummata ummanni irraa boodaa hin toluu jedhe hanqa gartee karaa warra isaan duraa qabatanitti. Karaa warra nu duraa eenyu? سلفنا الصالح هم طريق الصحابة رعيل الأول جيل الأول جيل الصحابة. إذا karaa isaanii yoo hin qabatin abadan warri boodaa kun yoo karaa warra duraa qabate qofa tolaa jee Imaamu Maalik رحمه الله. Warri boodaa ummanni boodaa dhaloonni boodaa kun yoo dhaloota gartee karaa sahaabaa san qabate qofa diriira. Karaan sahaabaa quraana qabatanii quraanatti dalaganii salaata isaanii masgiida salaatan diin isaanii baratan itti dalagan. Nuti immoo maalirra jirraa? Maal godhu jirraa? Dargaggeessi keenya maal keessa jiraa? Shamarran keenya maal keessa jirraa? Fasaanni akka waan nutti as deemu jiruuti irra hamaa fasaadaa. Ati ammaa kanaaf boochaa. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.